الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun hiikaa Qur'aanaa kan Suuratul Baqaraa. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, dubbadhu mee. إذ يرفع, hogga ol fuudhu san, إبراهيم, إبراهيم, القواعد, القواعد hundeelee, من البيت, beeyti irraa taate. Wayta Ibraahim beeytii hoggaa ijaaru sanii ol kaasee ijaaru, wayta inni hundeelee ol kaasu san, waan san dubbadhuu je'e. واذكر, dubbadhu, قصة إذ يرفع إبراهيم, oduu, إذ يرفع, gaafa ol fuudhee, إبراهيم, إبراهيم, القواعد hundeelee, من البيت, kacbarra. Kacbaan achumaan dura ijaarramti. Namni ijaare warri gariini kun Nabi Aadam jedha, kun malaayikaa jedha, kun maali jedha, keessatti wal dhabbii jira. Akkana duuba itti wal dhabanii namni dura ijaare eenyu ka jiru. Garuu beeytiin jalqabarraa dachii gubbatti ijaarame ibaadaaf Kacbaa san jechuu. Hattan Beeyt al-Maqdasiin durallee Kacbatu jira. Akkana. Ibraahim garuu ol fuudhee tama duraan jaaramte irratti, tama duraan jaaramte ol dhedheeressee ol ijaare malee itti waa dabalee lafaa kaasee hin jalqabne. Akkana dubbadhu: إذ يرفع, gaafa ol fuudhu, إبراهيم, إبراهيم, القواعد hundeelee, من البيت, kacbaa irraa taate, وإسماعيل jechuun مع إسماعيل, Ismaaciilii wajji, ilma isaa Ismaaciilii wajji. Inni abbaan isaa Ibraahim ni ijaara, mucaan ammoo meeshaa fidaaf, dhagaa fidaaf jedhan, dhagaa itti ol kenna. Ismaaciil ammoo, Ibraahim ammoo ni ijaaraa jedhan. وإسماعيل, إسماعيل illeen jechuun, وإسماعيل, إسماعيل wajji. ربنا تقبل منا, isaan haala jedhaniin duuba, وهما, haala isaan lamaan, قائلين, jedhoo ta'aniin, ربنا, yaa Rabbii keenna jedhan. Ibraahimii fi ilmi isaa Ismaaciil illeen, ربنا, yaa gooftaa keenna, تقبل, fuudhi, منا, nurra, أعمالنا jechuu, hojiiwwan teenna nuu qeebalii, nurraa jaaladhuu jechuu bar. تقبل, fuudhi, منا, nurraa hojiilee teenna, إنك, ati, أنت, simatu, السميع, dhagayaadha, العليم, beeka. Wayta isaanii mana ijaaraa, beeytii ijaaraa lafarraa ol dhedheeressaa du'aa'ii san kadhatan, waan san dubbadhuu jechuu bar. إذ hogga, يرفع, ol fuudhu san, إبراهيم, إبراهيم, القواعد hundeelee jechuu, الأسس, bu'uraalee jechuu, من البيت, kacbaarraa, بيت الله الحرام irraa, وإسماعيل, إسماعيل wajjiin, haala isaan jedhanii, ربنا, yaa Rabbii keenna, تقبل منا, تقبل, fuudhi, منا, nurra, maali, أعمالنا, hojiiwwan teenna jechuudha. إنك, ati, أنت, sima qofatu, السميع, dhagayaadha, العليم, beekallee. ربنا واجعلنا, ربنا, yaa Rabbii keenna, واجعلنا, nu taasisi, مسلمين, مسلمين, masakamoo lamaan, لك, siif. Masakamoo lamaan nu godhi. Kana jechuun waliin Rabbiin kadhachaa jiran abbaa fi ilmillee. Rabbanaa, yaa Rabbii keenna, wajcalnaa, nu taasisi, muslimeyni, bitamoo, laka, siif, muslimeyni, masakamoo, laka, muslimeyni, masakamoo lamaan, laka, siif. Ammallee wamin dhurriyyatinaa, ilmaan teennallee irraa godhi, ummatan, ummata, muslimatan, masakamtuu taate, laka, si qofaaf. Wa arinaa, nu garsiisi, nutti mul'isi, bassirnaa, nutti mul'isi, nu garsiisi, manaasikanaa, hojiiwwan teennata hajjiifa. Wa arinaa, nu garsiisi, manaasikanaa, bakkeelee teennata ibaadaa. Akkana jechuun garam xawaafanii, akkasumallee gaara Safaaf Marwaa iddoo akka itti isaan naannawan san, bakka itti dhagaa darbatan, bakka isaan bulan, bakka Arafa dhaqanii achirra Rabbiin kadhatan, kana hundaan beekanii miire. Rabbiin kadhannaan Rabbiin akkasitti malaayikaa itti ergee, Jibriil itti mul'isee, tun bakka bulan, tun bakka darbatan, tun bakka akkanaa akkanaa waan jedhu itti mul'isee je'an. Wa arinaa, nu garsiisi, manaasikanaa, hujiiwwan teennata hajjii, amaakina cibaadatinaa, bakkeelee cibaadaa teennaa nu garsiisi. Watub calaynaa, watube, tawbaa deebi'i, calaynaa, nurratti. Akkana jechuun tawbaa teenna nuu qeebalii jechuu. Yoo nu waa balleessinee gama keetitti tawbanne nuu qeebalii jechuu. Watube, tawbaa qeebalii nurraa jechuu. Watube, tawbaa deebi'i, yaa Rabbi, calaynaa, nurratti. Innaka, ati, anta, simatu, attawwaabu, akkaan tawbaa namarraa qeebalaadha, arrahiimu, rahmatallee namaa godhaadha. Tawbaa teennallee nuu qeebali, rahmata nuu godhii ka isaan je'an san, waan san dubbadhu. ربنا، يا ربي كينا، واجعلنا، نتاسس، مسلمين، مسكمو لمان، لك، سيف. ومن ذريتنا، خرتيتين اللي إرى قدي، أمة، أمة، مسلمة، مسكمو تاتي، لك، سيف. وأرنا، نغرسيس، يا ربي، مناسكنا، بكيري هجيتنا، akka itti hajjii goonu nutti mul'isi. Watub calaynaa, watube, tawbaa deebi'i, calaynaa, nurratti. Innaka, ati, anta, simatu, attawwaabu, akkaan tawbaa namarraa qeebalaadha, attawwaabu, akkaan sirritti tawbaa namarraa fuudhaadha, الرحيم، رحمة قدادة. ربنا، يا ربي كين، وابعث، ارج، فيهم، إسان كيستي، ilmaan teenna keessatti، rasuulan, ergamaa، minhum, isaanumarraa ta'e، minhum, isaanirraa ta'e، yatluu, kan qara'u، calayhim, isaanirratti، aayaatika, keeyyattootii kan kee، aayaatika, aayattoota tante، ويعلمهم، كإسان برسيسو، الكتاب، قرآن في، والحكمة، سنة لي، ويزكيهم، ويزكيهم، كإسان كل ليسو، ويزكيهم جتشو، ويطهرهم، كان إسان كل ليسو، من الشرك، ربي واهلهم سرا، وسوء الأخلاق، hammeen yookaa badooma amalaatirraa kan isaan qulqulleessu jechu. Innaka, ati. Anta sumatu al-aziizu injifataa jabaadha. Al-hakiimu ogeessa. Ka waan hundaayyuu bakka isaan maltee fi akka isaan malte godhu. Ogeessa jechuun alladhii yada'u al-ashyaa'a isa wantoota kaayu mawaadi'ahaa bakkeelee isiin malte ka akkasiitu ogeessa. Ka Rabbirra ogeessaan jiru ga. Rabbanaa yaa Rabbi keenna wab'ath ergi fiihim isaan keessa rasuulan ergamaa minhum isaanirraa tahe yatluu alayhim yatluu kan qara'u alayhim isaanirratti aayaatika mallattoolee tantee ta qur'aana keeyyattootii tante akkana wayucallimuhum ka isaan barsiisu alkitaaba kitaaba kan qur'aana isaan barsiisu walhikmata kan sunnaallee isaan barsiisu kan karaa isaallee isaan barsiisu hikmaan sunnaadha. Wayuzakkiihim ka isaan qulqulleessu shirkii fi waan hin taane hundarra. Innaka ati yaa Rabbi anta al-aziizu anta simatu sima qofatu al-aziizu jabaadha. Al-aziizu injifataa al-hakiimu ogeessa. Akkasi gaafa siin Rabbiin kadhate gaafa jarreen kun lamaan Rabbiin kadhatan seenaa Ibraahim san dubbadhuu jee Rabbi. Waman yarghabu eenyumatu deebi'a an millati Ibraahim karaa Ibraahim irraa diinaa Ibraahim irraa eenyutu deebi'a illaa man safiha nama gowwoomsi malee nafsahu lubbuu isaa nama akkanaa Ibraahim gaa waan akkanaa waan gaarii hojjetee Rabbiin kadhatee waan Rabbiin waadaa itti kenne bakkaan gahe nama akkanaati inni duuba waman eenyumatu yarghabu yansarifu garagala yarghabu garagala an millati Ibraahim karaa Ibraahim irraa eenyu malee illaa man safiha nafsa illaa malee man nama safiha goyyoomse yookaa gowwoomse nafsahu lubbuu isaa. Walaqad isxafaynaahu walaqad wallaahi dhugumatti isxafaynaahu isa fille fi dunyaa addunyaa keessatti Ibraahiimin fillee jee Rabbi akka inni waan gaarii hojjetu akka inni tawxiidaan dhaabatu waan kana hundaafiyyuu isa fillee jedhe addunyaa keessatti. وإنه إني في الآخرة booddee keessatti illee guyyaa qiyaamaa لمن الصالحين warroota gaggaarii irraahi warroota sadarkaa gurguddaa argatan sanirraahi akkana. ومن يرغب ومن eenyumatu يرغب garagala عن ملة إبراهيم karaa Ibraahim irra إلا من سفه نفسه nama lubbuu isaa goyyoomsi malee إلا malee من سفه nama gowwoomse نفسه lubbuu isaa. ولقد اصطفيناه ولقد والله dhugumatti اصطفيناه isa fille اصطفيناه isa fille في الدنيا addunyaa keessatti وإنه إني في الآخرة booddetti illee في الآخرة jireenya boodaa keessatti illee لمن الصالحين warra gaggaarii irraahi. Akkana jechuun الذين isaawwan لهم. Isaaniif taate a'la darajaati, ol aanan sadarkoota. Guyyaa qiyaamallee jannata keessaa gara olaanu argatan, sadarkaa gurguddaa qaban warra akkasiiti. Qaala, hogga jedhahu isaa, rabbuhu, gooftaan isaa, aslim, islaamay, qulqulleessi, ibaadaa tee, diinaa kee Rabbiif qulqulleessi. Qaala, inni jee, aslamtu, qulqulleesse ibaadaa tiyya, aslamtu, qulqulleesse, lirabbil caalamiina, Rabbii caalamtootaatiif. Akkana wanni isa filleef nama seenaa guddaa galmeesse, guddaa ta'ee addunyaa keessatti waan gaari maqaa dhawame, guyyaa qiyaamallee warra gaggaarii keessatti wanni ta'eefi. Idh qaala, hogga je'e, lahu, isaa, rabbuhu, Rabbiin isaa, aslim, qulqulleessi ibaadaa tante, diinaa kee, aslim, qulqulleessi Rabbiif jechuu bar jennaan, qaala, ka je'e, aslamtu, akhlastu, qulqulleesse jechuu, diinii, diinaa kiyya qulqulleesse, lirabbil caalamiina, Rabbii caalamtootaatiif. Akkana yookaan ammoo dubbadhu, wadhkur liummatika, ummata keetii dubbadhu, itti himi, idh qaala, gaafa je'e, lahu, isaan, Ibraahiimiin, rabbuhu, Rabbiin isaa, aslim, yaa Ibraahim, aslim jechuun qulqulleessi ibaadaa tee, diinaa kee, aslim, qulqulleessi. Qaala, ni je'e, aslamtu, ee, qulqulleesse diinaa kiyya, aslamtu, qulqulleesse, lirabbil caalamiina, Rabbii caalamtootaatiif. Islaamummaa jechuun bari Rabbiin buluu, Rabbii masakamuu, ibaadaa Rabbiif qulqulloomsuudha bar. ووصى dhaame bihaa, ووصى, akkasumallee dhaamee jira, bihaa, isiisan, karaa islaamummaa san, Ibraahiimu, Ibraahim dhaame, baniihi, ilmaan isaatiif. ووصى dhaame, bihaa, isiisaniin yookaa isiisan dhaame, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, ilmaan isaati, ويعقوب, Yacquub illeen ilmaan isaatii dhaame. Jarri kun maal jedhanii dhaaman? Yaa baniyya haala jedhanii, yaa jarri lachinuu hundu adduma addaan yaa ilmaan tiyya jedhanii ilmaan fi akkasit dhaamaniif. Yaa baniyya, yaa ilmaan tiyya, inna Allaha istafaa, inna Allaha, Rabbiin, istafaa, file, lakum, isiniif, addiina, diinaa file, falaa tamuutunna, hin du'ina, duuti isinitti hin dhufin, falaa tamuutunna, hin du'ina, illaa wa antum muslimuun, illaa malee, wa antum, haala isin taataniin, muslimuuna, muslimtoota, haala isin islaama taataniin malee, haala isin Rabbiin buloo taataniin malee duuti akka tasaa isin hin qabatinii je'anii islaamummaa tana dhaamanii jechu. Akkana karaa ambiyootaa qabatu, karaa qajeellumaa san qabatu, karaa tawxiidaa dhaaman jarreen hundinuu. ووصى dhaame, bihaa, isii, Ibraahiimu, Ibraahim dhaame, baniihi, ilmaan isaati, ويعقوب, Yacquub illee ni dhaame. Eenyu dhaame? Ilmaan isaa. Ilmaan. Je'anii dhaaman duuba. Yaa baniyya, yaa ilmaan tiyya, inna Allaha istafaa, inna Allaha Rabbiin istafaa jechuun ikhtaara filate, lakum diina, lakum isiniif addiina diinaa filate, diina islaamummaati. Falaa tamuutunna, falaa tamuutunna hin du'inaa, illaa wa antum muslimuun haala isin muslimtoota taataniin male, illaa malee, wa antum haala isin muslimuuna muslimtoota taataniin malee. Jarri immoo waan faallaa kana haasawanii bara. Warri kiristaanaa nuti lakkii, wanti nuu dhaaman, wanni Yaaqoob dhaamte waan karaa kiristaanummaa dhaamtee jarri kiristaanaa jedhan. Warri Yahudalleeni Yahudummaa nutti dhaamanii jedhan hundi isaaniitu. Jinnaan Rabbiin akkana jeen: Am kuntum shuhadaa, am moo kuntum isin ni taatan, yaa orma Yahudaatiif Nasaaraa, am moo kuntum ni taatan isin shuhadaa achi jiraatoo taatanii akka isin baantan san yeroo inni Yahudaa ta'aa jee dhaamu, yaa Yahudaa, yeroo inni Nasaaraa ta'aa jee dhaamu isin bakkeessan jirtanii akkana? Am moo kuntum ni taatan shuhadaa bira jiraatoo taatanii idh hadara gaafa dhufte Yaquuba Yaquubitti almawtu duuti, idh qaala hogga jee libaniihi ilmaan isaatiin, maa tacbuduuna maal gabbartan, min bacdii eega kiyya? Qaaluu ni je'an, nacbudu ilaahak, nacbudu ni gabbarra, ilaahaka gabbaramaa kan kee, ilaahii kan kee gabbarra, wa ilaaha aabaa'ika akkasumallee isa ilaaha gabbaramaa aabaa'ika abboota keetii gabbaramaa, wa ilaaha haqaan gabbaramaa aabaa'ika abbootii tanteetii Ibraahiima Ibraahiimii fi wa Ismaaciila Ismaaciilii fi wa Isxaaqa Isxaaqi san gabbarraa jedhaniin. Rabbii kan keetiif Rabbii abboota keetii gabbarra, abboota kee Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Rabbii jaraa gabbarra. Ilaahan waaxidaa haala inni taheen ilaahan Rabbii waaxidan tokkicha, wa naxnu nuti lahu muslimuun kan isaan jedhan, lahu isuma qofaa fi muslimuuna masakamoodha. Dubbii sobaati isin duuba Yahudummaa nuu dhaame inni Yahudichaa hin je'ina jechuu dubbate Rabbi. Am kuntum moo isin ni taatan shuhadaa bira jiraato idh hadara idh gaafa hadara dhufe Yaquuba almawtu Yaquuba Yaquubitti almawtu duuti, hoggaasan isin duuba achi dhuftanii bira jirtu? Bira hin jirtanii, hin kijibinaa. Idh qaala hogga jee libaniihi ilmaan isaatiin, idh qaala hogga jee Yaquub libaniihi ilmaan isaatiin, maa tacbuduun maal gabbartamme? Inni bar dhaamaafii jira keessa wanni gaafatuuf isaanii dhaamuu hedaa bar isaan laale. Maa tacbuduuna maal gabbartan, min bacdii booda kiyya eegaan du'e? Qaaluu. Wa ilaaha aabaa'ika, Allaahii abboota keeti. Abboonni kee sun Ibraahiima, Ibraahiimii fi wa Ismaa'iila, Ismaa'iilii fi wa Ishaaqa, Ishaaq. Ee Rabbii abbootii keetii tanniin gabbarraa. Ilaahan waahidaa, haala inni ilaahan waahidaa, Rabbii tokko ta'een, ilaahan gabbaramaa waahidan tokko ta'een, wa nahnu nuti lahu muslimuun, lahu isuma qofaa fi muslimuuna gadi godhatoodha, khaadi'uuna jechuu, masakamoo gadi godhatoo. Kanaafuu akkamitti duuba Yahudaa jettanii jechuu, inni Yahudaa miti. Tilka ummatun qad khalat, dura Nabi Ismaa'iil abbaa jaraati miti. Dhugaa duuba Yaaqoob yoo ka Ishaaq ta'e, Ishaaq Ibraahiimi, garamiin duuba Ismaa'il fiddee abboota kee Ismaa'il jetti? Akkana jechuun Ismaa'iiliin kun adeera isaaniiti, abbeeraa jaraati. Kanaafi isallee akkuma abboota gootee lakkooytee Ismaa'iil illee jette malee Ismaa'iil abbaa jaraatii miti. Akaakayyuu jaraatii miti. Garuu akka abbeeraati gaa inni, abbeeraan akkuma abbaati. Abbeeraan akkuma abbaati. Kanaaf Ismaa'iil maqaa dhayan malee Ismaa'iil abbaa Yaaquubii miti. Akkana. Yoo Yaaquub ka Ishaaq ta'e, Ishaaqoo ka Ibraahim. Ismaa'iilii fi Ishaaq obboleeyyan. Ismaa'iil Yaaquubiif abbeeraa taaf. Ismaa'iil beeytu, Arabni horteen Arabaa, Arabni hin qoodamti, Arabni kun Ismaa'iilit deebiti, hortee Ismaa'iil. Warri ammoo Yahudaa hortii Ishaaq. Jarri kun walii ilmaan adeeraniiti bar. Kanaafuu abboota kan kee Ibraahimii fi Ismaa'iilii Ishaaq jedhanii walii qabanii. Ismaa'iil abbeeraa jaraati. Wanti lakkaa'anii fi abbeeran namaa akkuma abbaa namaati. Kanumaaf lakkaawan. Akkuma adaadan namaa bakka haadhaa buutee haadha namaa jedhamtu, haa abbeeran namaallee akka abbaa namaatiin lakkaawama. Tilka sun ummatun ummata qad khalat dhugumaan dabarte kuttee jirti. Lahaa isiif tahee jira maa kasabat wanni isiin carraaqatte. Walakum isiniifillee maa kasabtum huma isin carraaqattantu isiniif jira. Walaa tus'aluuna hin gaafatamtan ammaa kaanuu ya'maluun waan isaan kan hojjetan ta'anirraa isin gaafatamtan. Isaan illeen dabran, hojii isaanii isaanumatu itti gaafatama. Teessanillee isinumatu itti gaafatama. Namuu walirraa bakka bu'ee hin gaafatamuuti. Tilka sun ummatun ummata qad khalat, qad dhugumaan, khalat dabarte, madat jechuun, khalat jechuun madat tan kutte, jarreen sun kutan, lahaa isaaniif, lahaa isiidhaaf, maa kasabat wanni isiin hojjette, lahaa jechuun ummata sanii fi maa kasabat wanni isiin hojjette, walakum isiniif maa kasabtum wanni isin carraaqattan isinumaaf, ka jaraalleen jarumaaf, keessanilleen isinumaafi jechuu bar. Akka kana lahaa isiidhaaf maa kasabat wanni isiin hojjetatte, carraaqatte, walakum isinumaafi maa kasabtum wanni isin carraaqattan, walaa tus'aluuna hin gaafatamtan. Ammaa kaanuu yacmaluun, waan kan isaan dalagan tahanirraa ittiin gaafatamtanii jechuudha. وقالوا كونوا هودا أو نصارى. Jarri kun beektu akkaan kijibanii warri Yahuda Nasaaraatun. وقالوا ni je'an, ummataan je'anii bara. وقالوا je'an, كونوا taya, هودا Yahudaa taya. Warri Yahudalleen كونوا هودا namaan je'a, warroonni kiristaanalleen أو نصارى takkaa'uu kiristaana ta'a jechuuni. Warri nasaaralleeni hin je'an, كونوا نصارى kiristaana taya, تهتدوا hin qajeeltanii. Karaan qajeellumaa karaa Yahudummaa malee hin jiruu jetti warri Yahudaa. Warri nasaaralleeni kiristaanonni karaan qajeellumaa karaa Yesuus ilma Waaqattiin kijibanii bara. An karaadhaa jee, karaa isaa kanaan malee jannanni hin jiru, jireenyi bara baraa hin jiru jedhanii bara. قل jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad, بل ملة إبراهيم jedhiin. بل lakkii, akkasin jettan kanaa miti, yaa Yahudoota, yaa kiristaanota, akka isin jettan sanii miti. بل ملة إبراهيم، بل lakkii, ملة إبراهيم jechuun نتبع ملة إبراهيم، نتبع ni hordofna, ملة إبراهيم karaa Ibrahiim, حنيفا haala inni dabaa ta'een karaa shirkiitirra gama karaa diinaa qajeellumatti haala inni dabaa ta'een. وما كان inni hin taane, من المشركين warroota Rabbitti waa heloomsirra hin taane. Karaa isaa qabannaa jedhiin. وقالوا je'an, كونوا tahaa, هودا Yahudaa tahaa. Akkasumallee ormi kiristaanalleen أو takkaawuu نصارى Nasaaraa tayaa je'an. Warri Yahudaa كونوا هودا Yahudaa tayaa, ka kiristaanalleen كونوا نصارى akkana bar. وقالوا je'an, كونوا tahaa, هودا Yahudaa ta'a, أو takkaahuu je'an warroonni kiristaanalleen نصارى Nasaaraa ta'a, kiristaana tayaa, تهتدوا ni qajeeltanii akkas jedhan. قل jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad, قل jedhi, بل ملة إبراهيم، بل lakkii, ملة إبراهيم، نتبع ملة إبراهيم، نتبع ni hordofna, ملة إبراهيم karaa Ibrahiim, حنيفا haala inni dabaa taheen. Dabaa jechuuni karaa jal'innaaf shirkiitirraa gama karaa qajeellumaa haala inni achi dabaa taheenii jechu akka kana. وما كان inni hin taane, من المشركين mushrikoota irraa hin taane. قولوا jedha yaa mu'mintoota, قولوا jedha, آمنا، آمنا amanni jedha, بالله Rabbitti. قولوا jedha, آمنا amanne, بالله Rabbitti. Akkasumallee وما أنزل، وما waani, أنزل buufametti, إلينا gama keenyatti. Akkasumallee وما أنزل waan buufametti illee amanne, إلى إبراهيم gama Ibraahiimitti, وإسماعيل gama Ismaaciilitti illee, وإسحاق gama Isxaaqitti illee, ويعقوب gama Yacquubitti illee, والأسباط gama ijoollee Yacquubitti illee. Waan kana hundattuu amanne je'a. Wamaa uutiya, waan kennametti illee amanne. Muusan waan Muusan kenname ka Tawraati illee itti amanne jedha. Wa Ciisaa, waan Ciisan kenname kan Injiil illee itti amanne. Wamaa uutiya, waan kennamellee itti amanne. Annabiyyuuna, nabiyyoonni, waan nabiyyoonni kennaman kan kitaabota, kan mallattoolee dandeettii Rabbii gara garaa hundaa itti amanne je'a. Wamaa uutiya, waan kennamellee. Annabiyyuuna, nabiyyoonni. Min rabbihim, goytaa isaanii bira. Laa nufarriqu, addaan hin baafnu. Bayna ahadin, yedduu tokkoo. Minhum, isaanirraa tahe. Ambiyootii kaan achi qabnee, kaan as qabnee, kaan itti amannee, kaan itti kafarree addaan hin baafnu. Hundaa itti amannaa jechuu bar. Laa nufarriqu, addaan hin baafnu. Bayna ahadin, yedduu tokkoo isaanillee. Minhum, isaanirra. Wanaxnu, nuti. Lahu, isuma qofaaf, Rabbi qofaaf. Muslimuuna, maskamoodha. Khaadicuuna, gadi godhatoodha jechuu. Nama Rabbiif jehee Rabbiin bulee, Rabbiin jala masakamee jechuu bar. Quuluu, jedha. Aamannaa, amanne. Billaahi, Rabbitti. Wamaa unzila, waan buufametti illee. Ilaynaa, gama keennatti. Rabbitti amanne, waan gama keennatti buufametti illee amanne. Sun maal? Kitaaba jechu akkana. Kitaabota Rabbiin buusetti amanuun bar min arkaan iimaan, arkaana iimaanaatirraayi bar, arkaana iimaanaa jahanirraayi. Kanaafuu wamaa, waan. Unzila, buufamellee. Ilaynaa, gama keennatti. Wamaa unzila, waan buufamellee. Ilaa Ibraahiima, gama Ibraahiimitti. Akka suxufii isaa, suxufu Ibraahim jedhanii jira. Xalayootii Ibraahim jedhanii jira. Sanillee itti amanne jechuu. Wa Ismaaciila, waan gama Ismaaciilitti buufamillee itti amanne. Wa Ismaaciila, waan gama Ismaaciilitti buufamillee itti amanne. Wa Isxaaqo. ونشاغل. الله يوفق، اللهم وفقه ويسر، اللهم يا رب العالمين، اللهم وفقه ويسر امره يا رب العالمين. Akkana duuba. Wamaa unzila, wamaa, waan. Unzila, buufamillee itti amanne. Ilaynaa, gama keennatti. Akkasumallee wamaa, waan. Unzila, buufame. Ilaa Ibraahiima, gama Ibraahiimitti. Akkasumallee wa Ismaaciila, gama Ismaaciilitti illee. Wa Isxaaqo, gama Isxaaqitti illee. Waan gama Isxaaqitti buufamillee itti amanne jedha. Wa Yacquuba, waan gama Yacquubitti buufamillee itti amanne jedha. Wal asbaaxi, waan gama ijoollee Yacquubitti buufamillee itti amanne jedha. Akkasumallee wamaa uutiya, waan kennamillee itti amanne jedha. Muusaa, Muusan. Wa Ciisaa, waan Ciisan kennamillee itti amanne jedha. Maali? Waan akka Injiilii faa, mallattoo akka gara gara Rabbiin kenneef itti amanne jedha. Wamaa uutiya, waan kennamillee itti amanne. Annabiyyuuna, nabiyyoonni. Min rabbihim, Rabbii isaanii bira. Hunduma jarallee itti amanne. Akka isaan ergamtootii Rabbii ta'an dhugoomsine. Kitaabotii jaraallee itti amanne. Rabbiin biraa bu'ee itti amanne jechuu akkanaa bar. Shari'aa wal dhabuun ni mala. Hundi isaanii immoo wanni isaan ergamaniin tawxiida, Rabbiin tokkochoomsuudha. Keessatti immoo shari'aaleen. Murtiileen bakka wal dhabdu qabdi waan ta'eef, kasilaa shari'aa keenya wal gale tolteeyyu. Ka waliin galiinis Rabbiin biraa dhuftee waan dhugaa tokko yoo arganoo shari'aan jaraallee tama Rabbiiti. Jarri kulli ergamtootii Rabbiiti. Jedhanii kana hundaatti amanan. Laa nufarriqu, addaan hin baafnu, bayna ahadin, hedduu tokkoo, minhum, isaanirraa tahe. Jara addaan baafnee kaan as qabnee kaan achi hin qabnu, kaan kabajnee kaan hin xiqqeessinu, hundaa walumaan itti amanna. Akkas ji'a. Wanaxnu, nuti, lahu, isaaf, Rabbi qofaaf, muslimuuna, butamoodha, hoggaanfamoo jechu. Akkana. فإن آمنوا، yoo amanan، بمثل ما آمنتم، fakkii waan isin amantanii، به، isatti, yoo akkuma isin amantan kana amanan, jarri kun warri Yahudaa ka Nasaaraa akkasumallee warroonni mushrikaa, yoo akka isin muumintoonni amanan san amanan, dubbiin toltee qajeelan jechuu bar. Yookaan isaanuu karaa jallinnaa gubbaa jiranii. يا معشر المؤمنين، yaa jamaa muumintoota ka nabiyyooti fi kitaabolii hundatti amantan ila. فإن آمنوا، yahudan faan, kiristaanni faati, warroonni mushrikaa kunniin illeen، فإن آمنوا، yoo amanan، بمثل ما آمنتم، مثل ما آمنتم، fakkii waan isin amantanii، به، isatti, yoo haala kanaan amanan، فقد اهتدوا، فقد، dhugumatti، اهتدوا، qajeelan. فإن، yoo، آمنوا، amanan، بمثل ما آمنتم jechuun مثل ما آمنتم، fakkii waan isin amantanii. بمثل jechuun مثل jechuun والباء صلة زائدة أو نقول صلة تأدبا مع القرآن الكريم. أكن دوبا. فإن آمنوا، yoo amanan، فإن آمنوا، yoo amanan، بمثل ما آمنتم، fakkii waan isin amantanii، بمثل الدين، fakkii amantii، الذي، isa، آمنتم به، itti amantaniisan, yoo fakkii diinaa keessanii kana amanan jarri kun jechu. Isin ambiyootii hundaatti amantan, kitaabolee hundaa itti amantan, Rabbi qofaaf masakamtan. Warri Yahudaa Nasaaraa akka uffee oofanii, warri Ibraahim faalleen Yaquufaan nasa Yahudu warra Yahudaati Nasaaraa je'an sanii miti. فإن، yoo، آمنوا، amanan، بمثل، fakkii diinaa، بمثل، fakkii، ما، waan yookaa diinaa, maan sun diinaadha. بمثل jechuun fakkii، ما، waan yookaa diinaa، آمنتم به، isinitti amantanii، فقد اهتدوا، فقد، dhugumatti، اهتدوا، qajeelan, karaa qajeellumaa qabatan jechuu. فقد، dhugumatti، اهتدوا، qajeelan. Garam qajeelan? للصراط المستقيم، gama karaa diriiraa qajeelan. الموصل لجنات النعيم، kan gara jannataa nama qajeelchu, jannata qananii faana nama qajeelchu, karaa sanitti qajeelan. فإن آمنوا يو آمنا بمثل ما آمنتم جتشون أك أمنوا كيسني يو آمنا أك إسن أمنتن كان يو آمنا جتشو أك إسن أمنتن يو آمنا دبين كيسي كان. Ammoo وإن تولوا yoo isaan garagalan فإنما هم في شقاق فإنما هم إسان في شقاق waldhabbii keessatti jiran في شقاق في خلاف شديد walfaallahiinsa yookaan immoo waldhibdee jabduu keessatti ta'an. فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم ربين سيغيا إسان سيغيا الله ربين فسيكفيك سيف هم إسان الله ربين ربي شر إساني سيف غيا ركو إساني ربي سر ديبسا جتشور. فسيكفيكهم الله ربي نسان سيف قهوف جراته فسيكفيكهم إسان سيف قيا فسيكفيكهم إسان سينقهوف إسان سيقهوف جراته الله ربي نسان سيف قيا وهو إني السميع رقيا العليم بكادا أكنا. فإن تولوا يو غرغلا فإن تولوا يو غرغلا فإنما هم إسان كان في شقاق والدبدي كيستي قفا فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم ربي سيف قهوف جراتا فسيكفيكهم إسان سيف قيا الله ربين فسيكفيكهم إسان سيف قيوف جراتا الله ربين. أكلتون فسيقيك ستيسا سيقوداف جرات شرهم همين إساني الله ربين وحده والديسا إني قفتو سيقيا إسا قفت سيقيا جتشوبر إيوسان إنمانين غرقلا شر إسان ديمانين ربين قفت سيقيا جتشوبر وهو إني السميع دقيا مالي لجميع الأصوات سقليلي هندسي باختلاف اللغات أكنابر أفانوتينوها تأو ربين سقلي هندان دقيا على تفنن الحاجات. سبحان الله كنمو يعني إسا ونين يادو غرا غرا باين أدى أدى نموان أدى أدى يادو ka afaan namni ittiin dubbatee ittiin kadhatu gara gara ka yaada fi hamileen isaanii gara gara san hunda Rabbiin ni dhagaya. Al-aliimu beeka waa hunda waan dhokatillee waan mul'atillee waan keessaa duuballee waan harka isaanii jirullee Rabbiin waa hunda beeka. Waan gootan duuba صبغة الله qabadha صبغة الله halluu Rabbii qabadha diinan kun bareedina halluudha ilzamuu qabadha صبغة الله halluu Allah. ومن أحسن eenyumee inni gaariin من الله Rabbi irraa صبغة gama halluu ka akka Rabbii waa tolchee waa bareeche halluun akka halluu Rabbii ni jirti namni akka Rabbii halluu tolchu. Waa tolchu ni jira, yeroo hunda ni jira, hin jiru. Waman eenyutu ahsanu irra gaari min Allahi rabbirra sibghatan gama halluudha. ونحن nuti lahu akkas jedha duuba. ونحن nuti lahu isa qofaaf caabiduuna tokkochoomsuudha. ونحن nuti lahu isa qofa caabiduuna gabbaroo akkas jedha. صبغة الله qabadha, صبغة الله halluu rabbii qabadha. ومن أحسن namni gaarii tahe ni jira, inni gaarii tahe ni jira min Allahi rabbirra sibghatan gama halluudha. Duuba akkana jedha. ونحن nuti lahu isa qofaaf isa qofa caabiduuna gabbaroo. Kanaaf wanni kun halluudha, bareedina. Namni rabbiin bule rabbiin malee waan biraan sodaatu, rabbiin malee waan biraan gabbaru, hojiin isaa hojii gaarii, salaanni isaa, soommanni isaa, amalli isaa, obsi isaa, hamturraaf qabuun isaa, gootummaan isaa, waan jedhuuf waan hojjetu hundaa bareechisuun, rabbiin jaalachuun, nama jaalatuun, tola namatti ooluun, nama gargaaruun, wanni akkanaa kun amala halluu gaarii rabbiin namaa kenne. Halluu tana qabadha. Warri kun ammoo waan dharaa, waan gubboo, waan kijibaa, rabbii malee waan biraa kadhachuu, waan biraatii boohuu argitu. Amma fuun jaldeessa gabbaraa fokkataa, amala fokkinnaa, amala jawwee gabbaruu, amala hannaa, amala ganiinsaa, amala doyinummaa, amala jibbaa, nama fixuu, waanyuu, amala gantuu kanneen qaba jedhame kafare. Garuu amalli gaariin, halluun gaariin ta rabbii tana, halluu gaarii qabadha jechuudha. Sibghata Allahi halluu Allaha qabadha. ومن أحسن sii namni gaarii tahe ni jira, haa inni irra gaarii tahe ni jira min Allahi rabbirra sibghatan gama halluudha hin jiru jechuu bar, ni jira hin jiru jechuu. ونحن nuti lahu isuma qofa lahu isaafi caabiduuna gabbaroo. Kana jechuun isuma qofa gabbaroodha jechuu akkana. Barnoonni keenya ka tafsiiraa kaarraa asuma irratti raawwata. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذرياتنا مسلمين لك متبعين لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم وفقنا، اللهم وفقنا، اللهم وفقنا وثبتنا على دينك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.